Sigalee bikka cufa maallaqa, asiis maallaqa, mirga maallaqa haasawa, bitaa maallaqa haasawa gara deemutti. Duniyaa Rabbi si kennee, Rabbii wajji walii hidhadhu, abbaa hariiroo ta'e. Lakka Rabbiin duniyaa si kennu Rabbii wajji wal hin dhabin. Sigalee lakka Rabbiin maallaqa si kennu nuti gartee Rabbii wajji wal dhabu jira. Tanaaf Rabbii subhaanahu wa ta'ala xiqquma warra buusaa, waa xiqquma waan faxaraa fi laaqanaa fi raataa nu kanna. Khaaliqni akkastu nuu dawa ibaadaa ta'e godhi nagayaa nusi. Sigalee yookaan ati fixooxa fiidhaa si kuchiifti, duniyaan si kuchiifti, akhiraa si dhorkiti. Akhiraa nu dhorkiti. Nu beeka waan nuti taane abbaa. Naafi ati kun waan nuti taane beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Isaan nu uume, meeshaa isaati. Sigalee meeshaa isaati. Akkana jaa Rabbiin. Eegasii فغفرنا له, فغفرنا dhiifama gooneef, له أي فاستجبنا له فغفرنا له ذلك. Fatanaa isa fattanne san, waan inni godhe san, Nabila Daawud waan inni godhe san irra dabarreef jaa Rabbiin. فغفرنا فاستجبنا awwaanneef, فغفرنا له ni dhiifneef, له Daawudiif, ذلك dubbii gartee isa fattanne san, waan inni godhe san jechu. وإن له, وإن له Nabila Daawudiif ni ta'e, عندنا nu biratti, لزلفى ey akkaan gartee gabra gabrichaan nu akkaan nu dhiyaatu, akkaan dalagaa gaarii dalaguun nu dhiyaatu, muqarraba gartee ajaa'ibaati, muqarrabtoota inni waan Rabbiin fedhu dalaga. وحسن مآب deebi'iin isaalleen deebi'ii gaarii, يوم القيامة qophii ajaa'ibaa gartee akhiratti bikka gaarii gartee itti deebi'uu qaba. Akhiratti bikka gaarii itti deebi'uu qaba. Nabiyullah Suleyman, Nabiyullah Daawud, Nabiyullah Daawud. وحسن مآب akkas. Akhiratti bikka itti deebi'u gaarii qaba moo? Firdoos. Sadarkaa gartee ajaa'ibaa. يا داود يا داود إنا nuti جعلناك خليفة في الأرض. Laalladhu, aayanni tun namayyuu laalchifti. Namayyuu laalchifti, laali warra gartee silaa laal. Daanyummaa baratee, warra silaa gartee ulamaa'ii tahee ummata jidduu murtii godhu. Ulamaa'ii tahee ummata jidduu murtii godhu. Daanyaa je'ee, daanyaa baratee gartee hallooraan baradhe je'ee gartee taa'u. Egaa boleesso mee waan jawlaan Rabbiin يا داود يا داود إنا nuti جعلناك si goone. فغفرنا له je Rabbiin. فغفرنا tana laa irra deebina. فغفرنا له فاستجبنا awwaanneefiiti, فغفرنا له dhiifama gooneef, له Daawudiif, ذلك waan inni godhe san, murtii inni murteesse san. وإن له Daawudiif, عندنا nu biratti, لزلفى waan gartee Rabbitti subhaanahu wa ta'ala isa kaleeysu, لمن المقربين jechuu bar. لزلفى jechuun لمن المقربين warra gartee akkaan nutti dhiyaatu. السابقون السابقون أولئك هم المقربون جن ربي. السابقون السابقون قرتي داود عليه على نبينا الصلاة والسلام. ها وحسن مآب آخرتي قرتي ها bakka gaarii deebi'uu garteetti deebi'uu qaba. Eenyu? Nabiyullah Daawud. يا داود يا داود إنا nuti جعلناك si goone خليفة يخلف بعضهم بعضا bikka bu'aa si goone nuti, في الأرض lafa tana keeysatti. يا داود يا داود dubbii tana dhaggeeffadhu qacoollotti jechuudha. Yaa nama quraanni dubbatuun dhaggeeffadhu bikka tana gartee waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi isaa Daawudiin jedhu. يا داود يا داود laal, يا موسى يا داود يا عيسى يا إبراهيم ambiyaa cufa yaa munaadiin akkana yaamee jira. Mee quraana keessa يا محمد bikeetu fidime. يا رسول الله يا نبي الله dhufte akkasitti. يا محمد bikeetu fidi. وما محمد bikka afurii dubbate ما rasuulaan صلوات ربي وسلامه عليه. يا محمد bikeetu fidime. وهذا شرف لمحمد صلوات ربي وسلامه عليه ergamaa Rabbiitiif. يا داود يا داود إنا nuti جعلناك si goone, جعلناك si goone, خليفة bikka bu'aa si goone, في الأرض lafa tana keeysatti. Fahkum murtii godhi yaa Daawud. Murtii godhi. Bayna annaasi jidduu ummataa murtii godhi yaa Daawud. Bilhaqqi ay bilcadli haqarratti murtii godhi. Yaa nama nama jidduu dubbatu haqarra murtii godhi. Yaa nama gartee nama jidduu jiru haqarratti murtii godhi. Fahkum bayna annaasi bilcadli ay bilhaqqi fahkum bayna annaasi bilhaqqi yaani bilcadli haqarratti murtii godhi yaa Daawudow. Akkas jechuudha. Bikka bu'aa gartee lafa tanas si goone yaa Daawud miskiinaa fi tujjaara jidduttis haqarra murtii godhi adlitti. Gurbaa gosa teetiitii fi si gartee kaan jidduus haqarra murtii godhi. Saahiba keetii fi kaan jidduus haqatti murtii godhi. Adawwii teetii fi gartee nama adawwii teen ta'in jidduuttis murtii godhi haqarratti. Agartee? Nama gartee akkaawuntii waa naqee fi kan naqin jidduus gartee haqarra murtii godhi. Ciibsannuma taatii san dhiisi. Ciibsannuma taatii san dhiisi. Yaa Daawud innaa nuti jacalnaaka si goone khaliifatan fil ardi. Nabiyullah Daawud haqarratti murtii godha. Tun aayanni anaafi sihi naafi siirraa barnoota fudhata abba. Anaafi siitu irraa barnoota fudhata. Fil ardi fahkum bayna annaasi bilhaqqi ay bilcadli. Yaa obboleeyso, yaa nama gartee ani daanya jau, ani gartee akkana jau, nama jidduu dubbadhu siin jaan, kanarraa caqasii kanarraa caqasii haqa jirutti dhoosi. Oo ani hin taane murtii goote siin haa jau, ati haqarratti deem. Haqarratti murtii godhi. Hin sodaatin abbaa feete. Walaa tattabi' laal dhuftee dubbiin walaa tattabi' jalan deemin alhawaa jaalala lubbuu jalan deemin jaalala nafsiyyaa jalan deemin yaa Daawud fayudillaka an sabiilillah. Jaalalti lubbuu jala deemuun fedhinnaa nafsee jaalala lubbuu jala deemuun jaalala lubbuu teetii jaalala onneeti gartee nafsiyyaa teetii jala deemuun karaa rabbii irraa si meeysiti. Na'am, dhugaa nama hedduu karaa irraa nu meeysite, akka malee nu goote jaalalti lubbuu teenyaa. Fedhinnuma lubbuu teenyaa tanaa gaaga'ama nu naqe. Yaa Daawudu, yaa Daawud, innaa nuti jacalnaaka si goone khaliifatan fil ardi yakhlufu ba'duhum ba'da bikka bu'aa kaan kaan bikka bu'u. Fahkum murtii godhi bayna annaasi jidduu ummata nama jidduutti bilhaqqi ay bilcadli haqaan murtii godhi. Walaa tattabic jalan deemin alhawaa jaalala lubbuu jalan deemin jaalala nafsiyyaa jalan deemin fayudillaka si jallifti an sabiilillah karaa rabbii irraa si baafti. Nama hedduu karaa rabbii irraa bahe sababaa gartee nafsiyyaatiin guyyaan tokko guyyaa tokko jee sababaa gartee ilma gandaa jechuun murtii irra godhee sababaa gartee ilma gosaa jee gosa tiyya jee murtii isaaf godhee sababaa gartee saba kiyya jee gartee murtii isaa godhee bal kalaama irratti gartee ilmi saba isaa tokko saba isaa tahee kaanis muslima kunis muslima san saba biraati ka saba biraa san irra murtii godhe ka saba isaa kana dhiisee. Lanacuudhu billaah, akkana lafti hin banne, lafti kanatti hin banne. Ayna alcadlu, ayna alcadlu bayna alkaafiri walmuslim? Kaafiraa fi muslima jidduu yoo ta'e mee haqni, haqni mee, haqni mee, mee haqni abbaa eenyu siin jee gartee kaafiraa fi muslima jidduu gartee haqan godhina, haqan godhina nama jee jira? Laa, diin islaamaa abadan islaamummaan alhaqu haqa gartee gurbaa kaafiraa tokkoo fi gurbaa muslimaa tokko yoo gartee wal dhaban ka muslimaa haqa qabaatu haqa murteessitaaf, ka kaafiraa haqa qabaatu haqa murteessitaaf. Akkasi hay ajaa'iba qabdaa'u ka kaafiraa kanaaf murteessitaa maali wanni jaamaan jiru. Innamaa qaamati samaa'u wal ardu bilcadli abba haqarratti. Fayudillaka an sabiilillah. Inna alladhiina yudilluuna warri gartee jallisu yudilluuna annaasa laal waan jau rabbi subhaanahu wa ta'ala. Inna alladhiina isaanowwan yudilluuna عن صراط الله المستقيم لهم عذاب. إن الذين إسانوان يدلون ورنا مجلس عن سبيل الله عن صراط الله خرا ربي لنا مجلس لهم إسانيفته عذاب عذابني شديد عذاب جبا أه؟ بما نسوا وبسبب ما نسوا أي بسبب نسيانهم يوم الحساب guyyaa akhiraa waan irraanfataniif waan dagataniif. نعم والله يا إخواني, waan nuti keessa jiru laalati. Akkatti akhiraa daganne laala. Akhiraa dagachuun maal jechuu saba obboleessoo? Akhiraa dagachuu jechuun salaata dhiisu, illaa maallaqa jala fiiguu malee. Laal, nuti duuba gartee akhiraa daganne. Akkamit daganne? Akhiraan daganne, akhiraan daganne. Boo, akhiraatti amannaa aboo, irraanfanne. Akkamit irraanfanne? Gaafa salaata dhiifne akhiraa irraanfanne. Kanaa achi maaltu jira? Kana achi maaltu jira? بالله عليك, kana achi maaltu hafe? Garte tana achi maaltu jira? بسبب نسيانهم يوم الحساب بما نسوا يا رب, بسبب بما نسوا أي بسبب نسيانهم يوم الحساب. Guyyaa gartee aakhiraa irraanfannee salaata dhiifnee duniyaa ari'u malee sa'a 24 gartee wooma duniyaa haasa'u. إذ لو كانوا يذكرون ويخافون منه, osoo gartee aakhiraa yaadatanii aakhiraa sodaatanii akkanatti gartee nama jallisanii ififis hin jallatan, ififis jallatanii nama hin jallisan. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. أكن جاء ربي سبحانه وتعالى, اسمع وان جوران رب العزة والجلال. وما خلقنا السماء, أبو سميتنا أمني, والأرض دجين أمني, وما بينهما بين السماء والأرض باطلا عبثا. تبا في نوم, تبا في نوم, أكأت رد النستو في نوم, أكأت ديقر رقنيت في نوم. ربي سبحانه وتعالى دجي وني أمف ibaadaa karra gootuufi. Samii fi dachiin gartee لأجل عبادة, akka nuti ibaadaa irra goonuuf. Dachii tana gartee keeysaa albuuda baafattee gurgurattee akka ibaadaatti gootuuf. وأنزلنا المال ليقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. قرآن gartees maallaqa wanni isaanii buufnee isaanii kadineef ليقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة jee Rabbiin. Salaata akkatti salaataniif, akka zakaa kannataniif wanni maallaqa. وأنزلنا المال jaa hadiisa bar, حديث القدسي بر, حديث سياتي. وأنزلنا المال, horii wanni buufnee isaa kannineef ليقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة, salaata akka salaataniif, akka zakaa kannattuuf. Wanni duniyaa si kannaniif, duniyaa akkasi wanni si kannaniif akkatti bashannantee night clubiitti dheeytee, kaan itti ajjeeftee, kaan dhiiga ganneeytee, kaan akka feete gootu la saniif miti. ستسأل أمام رب العالمين. Rabbi duratti gartee gaafatamuu teessa. لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن أربع. Miilli gabrichaa achi sossa'u يوم القيامة hanga waa afur irraa gaafatu. Horii kana isaa fidde? Akkami fiddee? Akkana fiddee, akkanattiin godhee, akkana tan halaaliin tan haraamiin fidde chikaa, tan halaaliin fidde, halaaliin fiduu kee odiit sirraa godhanii eega fixan booda maal irra baafte siin jaal? Maal irra baafte? Halaal irra baafte moo haraam irra baafte? Haraam irra yoo baafte isaa bakee harkatta. Haraami yoo fidde isaa bakee harkatta. Eessa jalaa baata? Abba, halaalumaan fidi, halaal irra baasi. بالله عليك, Rabbi nu haa sattaru. Wallaahi naafis illee, wallaahi dubbiin jabduudha, dubbiin akka malee jabdu. وما خلقنا السماء, وما خلقنا nutin uumne, السماء samii, والأرض dachii, وما بينهما بين السماء والأرض باطلا. Dharaaf hin uumne boo, taphaaf hin uumne. ذلك سن ظن الذين كفروا. San seyaa warra kaafiraati. Kaafira akkas seyaa gartee taphaaf Rabbiin uume. لا والله, أبدا أبدا. نما خلقت السماء, samii wanni uumamteef, dachii wanni uumamteef taphaaf hin uumamne abba. ذلك سن ظن سيا الذين كفروا. فويل للذين كفروا من نار. فويل لقجاء النميت للذين كفروا, الرب كفري كفري ردوه, من نار قرتي إبد جهنم إسانيته, إبد جهنم كأجائب إسانيفته, إبد جهنم إساني قجوتا. ذلك ظن الذين كفروا. فويل لهؤلاء الكافرين الذين يظنون هذا الظن. كافر قرتي سيها كناسه ها لقى جهنم تيف يوم القيامة إذا ماتوا على ما هم عليه. كفري تنرت قافة دؤن, كفري ريو دؤن على خايسانيته. Yoommoo Rabbitti amma kafranii yoo toobatan, odoo kufri irratti hin du'in yoo toobatan, Rabbiin ni dhiisaaf. Kufri irra yoo du'an immoo laga jahannamii ta'eef. وهكذا يقول الله سبحانه وتعالى: أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض. Kana kun dhufte dubbiin akkana. Namayyuu walqixa sigalee, namayyuu walqixa, ilmi namaa gartee walqixa. Haya boo abba, ka muslimaatii fi ka kaafiraa abadan walqixaa miti. Mujrimni gartee ganda keessa deemee